kana beekuun dirqama isaati. Dirqama isaati. Waan lama addaan beekuun jechuudha. Wanni lamaan addaan beekuu qabu. Itoophiyaan fakkeenyaaf amma akkanatti addaan qoodee beekuu qaba dirqama isaati jechuudha. Akkanatti addaan qoodee sarara kana agartanii sarara kana gujjirtanii akkanatti addaan qoodee beekuu qaba jechuudha. Asiin amma inni kun kaaba kun kibba. Bakka lama kanatti addaan qoodee akkanatti hubachuu isa barbaachisa. Sababni isaadhaa warra kaabaa dhugaadha. Gara kaabaa irra kiristaanummaa ture. Kiristaanummaa keessaallee warra ortodoksii ture. Kibba irra kan ture immoo muslimtoota jalqabumarraa kaasee jechuudha. Jalqabumarraa kaasee kiristaanummaan hin seenne wanti kaasan. Isin galtee kibba irra kan ture kaaba irra kan ture dhugaadha kiristaana ture. Kibba irra kan ture kibba hogguu jennu fakkeenyaaf Sumaalee Oromiyaa guutuu ishii wal qabatee warra kibbaa ummatoota kibbaa kan jedhan kana wal qabatee Affaar dabalataan maal tafeedhe silaa geessina miti ummanni kun guutuun isaadha. Hundi isaadha islaamummaa irra ture. Islaamummatu naannoo kanarra ture malee takkaa kiristaanummaan irra hin ture. Seenaa kiristaanaallee hin qabu. Duuba deebi'aate qoradhaame Oromiyaan guutuu isaadha seenaa kiristaana of duuba hin qabu. Seenaa isaa seenaa kiristaanaati miti. Waaqeffataa irraa garuma islaamaati. Seenaa waaqeffataa irra gara islaamaatti achiisa. Tamaam Affaarin dhaqii gaafadhu seenaa kiristaanaa hin qabu keessa. Sumaalee dhaqii gaafadhu seenaa kiristaanaa hin qabu keessa. Tamaam akkuma isiniin jedhe warra dabuuf kana dhaqee Sidaama bira dhaqime seenaa kiristaanaa hin qabu keessa. Kiristaanummaan guyyaa keessa akka itti dhufte beekama. Akaakayyuun Sidaamaadhaa akka Sidaamni akka malee kabajjuu akaakayyuu keenya jechuun Shee Hashim jedhanii. Sidaamni har'a peenteedhaa mee dhaqaatti gaafadhaa. Naannoo Sidaamaa keessa deemame har'a warruma peenteef hin jedhu qaba. Akaakayyuun keessa yoo jedhe Shee Hashim jedha. Hin beekan jedhu. Senegaltee waleeyitaa fudhadhu waleeyitaan illee seenaa kiristaanaa of keessaa hin qabu. Dabalataan ammas ammoo wannaani warra hadiyyaa fudhadhu seenaa kiristaanaa of duubaan qabu. Seenaa islaamaatu dura ture keessa jechuudha. Warra kibbaa keessatti waliigalatti kibbarra kan jiru durirra seenaa islaamaati malee seenaan kiristaanaadhaan irra hin turre. Eegasanii ammoo warri kaabaa kun dhufeetiin erga biyya kana qabateetiin jedhe ammoo biyya Itoophiyaa jedhamtu kana seenaa kiristaanaa gochuu biyya kiristaanaa gochuu barbaada. Kun qaaniidha. Isin galtee uummata waan saalfannetu lafarra guuteef malee kun ta'uu hin qabu ture. Akka hundattuu meewwama fedhe yoo haa ta'uti yeroo ijoolleen akkanaadhaa gara biyyaadhaa dhuftu aadaa ofii mul'isuun bakka babbareedaa bakka turizimiidhaan mul'isuun barbaachisaadha. Namni gurbaan durriyyee qofa se'aalaa durriyyummaa qofa osoo hin taane durriyyee laakiin ammoo wanni inni illee olii gad deemuuf beektanii Afrikaanota warra duraan gabroonfamanii fi biyya Ameerikaadhaa seenan warra sanitti Afrikaa kan agarsiisuudhaaf jecha. Sababa saniif jecha amma wayita Tiraamp akkanatti uummata gurraacha kana miidhuu jiru inni illee biyya qabna jechuudhaaf agarsiisuudhaaf jecha keessa deddeemuun jira. San caalaa ammoo silaayyeta akkanatti gurbaan akkanaadhaa dhufu kana dhaabbatanii waliin wuu jechuu kanarra osoo silaa bakkoota garaagaraa inni gurbaan silaa olii gadi fiigaatii fidanii tumaan paartii wayii keessa fa'aa bakka babbareedaa kanneen akkasitti agarsiisuun gaariidha. Inshaa innuma agarsiifte dheetii yaada. Bakka seenaa qaboomaa kanneen jechuudha. Kaleessa TikTok kanarratti argaatiin ture hedduun isaanii bo'aa turan warri Afrikaadhaa kan warra gurraacha ta'an jechuudha. Ameerikatti kan dhalatan kan zamana duriidha bara sagalan keessaa waan jaarraa 20 keessaa asii booji'amanii naannoo jaarraa 17tti jalqabe wanni kuni bara san keessa booji'amanii gara waan fidaman jechuudha. Ameerikaadhaa uumamu kan inni fidaman bohaatiin turan. Afrikaan wannaadha jedhanii jechuudha. Afrikaan fokkattuudha nutti himanii jedhanii bohaa turan. Amma argina dhugaa argina jechuudha. Ayyee tole. Ayyee kana bira haa dabarru. Ayata Quraanaa irratti qoosii qaraane kana.
أيوة أكوني كيسو دبرتي ما ليكون أكونا ميديا رجلو تبدأ ما ليكون دالي وانو إلى الله تلا ميديا دالي كراو في ميتي كوماسي إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما لكن الله يشهد لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله
وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه ما بعد. يا جماعة قرآن بركاك أبامي توتا مكة كان سني كيكيتي أكما akka darasaa hiikutti ni hiiku isin galtee akka darasaa hiikutti osoo hin taane normaal isin hiikeetumaan achi boodaanii gara wannaatti dabirraa jechuu kooti. Kiristaanonni illee waan jala jiraatan sirriitti dhageeffadha waan quraanni jedhu kana. Sababni isaadha yeroo hedduu akkanumatti waan dubbistanii hin hubattanii nutilleen ammoo yeroo hundamaaf hin dubbifne isin caqacaqna. Garuu mee dhageeffadhaa waggoon hiiku quraanni kun maal dubbataa waan akkamii dubbataa waan jedhu. Akka isinitti himanii miti akka qeesii fi paasteriin isin dhamaasu kan osoo hin taane quraanni alhamdulillahi rabbil aalamiin kitaaba qajeelfamaati tokko tokkoon irra deemee isinii fiika bakka amma qara'ee kana yoo rabbi jedhee biiznillah tabaaraka wa ta'aalaa rabbiin kiyya nama hundanuu haa waffaqootii isiniin jedha. Akkasiif ammoo yoo nama argitan nama seensuu dandeessan nama murteessaa argitan. بسم الله الرحمن الرحيم. أكن جرى رب سبحانه وتعالى إنا أوحينا إليك نتيجة ما كان كاتب يكسبونيت جرى يا محمد نبي محمد عليه الصلاة والسلام جتشو تجرى إنا أوحينا إليك نتيجة ما كاتي بيكسبونيت جرى رب سبحانه وتعالى وقوة كان جرو كان كادوبا رب سبحانه وتعالى كان جتشو نجرى eenyuun nabiyyiin Muhammad alayhi salaatu wassalaam beeksisatti godhame jechuudha yookaan wahyiitti godhame revelation ka jedhan sani revelation jechuun kuni waan nabiyyitti dhufuun jedhan isin galtee beeksisa goone jechuun ka wahyii jechuun al-i'laamu as-sarii'u al-khafiyyu jedhaniin beeksisa dhokataa ariifataa jedhaniin ka malaayikaan ittiin dhuftu beeksisa namni hundi qabaachuu danda'uudhaa miti. Malakan nabiyyoonni qabataniin beeksisa rabbiin nabiyyootatti geessu wahii jedhameeti yaamamaa jechuudha. Tamam inna awhaynaa ilayka nuti gama keetti beeksisa gooneetiin jirra. Kama awhaynaa ila nuuhin akkuma gara nuuhiitti beeksisa goonee wannabiyyiina min ba'dihi nabiyyoota isa boodaan dhufanitti illee akkuma beeksisa goonee jedha. Nuti jedhee wagguu dubbatu kana rabbiin subhaanahu wa ta'ala maaliif akkana jedhaa kan jedhu kiristaanonni yeroo hedduu kaasanii waan kana gaafatan. Quraana keessatti rabbii wagguu dubbatu yeroo baay'ee nuyi jedhaa anallee jedhee yeroo dubbatu ni jira. Anallee jedhee yeroo dubbatu ni jira garuu baay'inaan yeroo baay'ee garuu
nuyi je'ee rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbataa kan jiru. Isa kana deebiin gabaabaan rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuyi jedhee wanni dubbatuuf sababni isaa sababaa inni mootii moototaa ta'eef, gooftaa gooftotaa sababa ta'eef, humni isaa oliidhaa waan hin jirreef, mootiin yeroo dubbatu yeroo kamittuu nuyi jedheetumaan dubbata. Afaan warra semeetikii keessa guutuma jira. Afaan Ingiliffaa keessa illee jira. We royal ka jedhaniin yookaan nuyi mootummaan dubbatuu jedhaniin jechuudha. Akka hundattuu kuni guddummaa rabbiidha subhaanahu wa ta'ala dandeettii isaa agarsiisuudhaaf jedhama jechuu kooti. Garan Nuuxiitii fi nabiyyoota isa boodaadha. Akkana jechuun Nuuxii nabiyyiidha jechuudha. Garuu kiristaanota biratti nabiyyiidhaa miti. Nabiyyiidhaa miti kiristaanota biratti nama akkanumatti dhuunfama jiraatu wayiiti jechuu isaaniiti. وأوحينا إلى إبراهيم أمس بيكسا غوني جرى غير إبراهيم عليه السلام إرغنوه تي إرغمي إبراهيم اللي النبي بيكسا تتلو في جنة أمنا غيرو كريستانو تبرت النبي أميت نموين نموكا كان نموكا جيلا أمالي وإسماعيل التليجة إسماعيل جتشون إلما نبي الله إبراهيم عليه السلام كنبي محمد عليه الصلاة والسلام كراسادو فنيدا إسماعيل التلي بيكسا غوني جرى إسماعيل jechuun ilma hangafa Nabii Allah Ibrahim alayhi salaam. Ishaaq indura naannoo waggaa gara 12-13 naannoo san dura durseetiin dhalatee jira jechuudha. Haati isaa Hajar jedhaniin yookaan ammoo afaan jara warra soddaatiin Aggaar jedhaniin jechuudha. Ishaaqiin illee jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala beeksisetti goone jedha. Jarri kun hundi isaaniitu nabiyyoota. Kiristaanota biratti ammoo nabiyyiidhaa miti. Namoo qajeeloodha jedhanii jirri. Yaaqoob ittillee jedha. Yaaqoob jechuun كجر إسرائيل جتون ربي الله سبحانه وتعالى إسرائيل جرين يامين جرا إسرائيل جتون أمو يعقوب عليه السلام إلما إسحاق جتو إبراهيم عليه السلام نبي وانا أكاكيو تعالى والأصباطي إلمان يعقوب هون دمتو جر إلما يعقوب وقو جريتين دبتو نبيوتا كرا والنار دفنين بانا كرا إلمان نبيوتا إلما يعقوب كيسا دفن جتو nabiyyoota ka ilmaan Yaaqoob keessaa dhufanii isaan baana rabbiin subhaanahu wa ta'ala jara baana. Asbaaxa jechuun warra ilmaan isaa keessaa nabiyyoota dhufan jechuudha. Ilmaan isaa qofa osoo hin taane ilmaan isaa keessaa fakkeenyaaf Nabii Allah Yuusuf alayhi salaam nabiyyiidha. Obboleewwan isaa ammoo nabiyyiidha moo miti kan jedhu irratti haasawatu jira. Garuu ammoo ilmaan isaadha kan isaa as dhalatan guutuu iyyuu baana jechuudha. Wa Ciisaatti illee beeksisa goonee jedha. عيسى كانوا تجنوا ربي سبحانه وتعالى جلون ككريستان يسوس جلون يرو هدو إسانا ملك عيسى أم بيكونوا يسوس إمالي جلن كريستانون وقونوا بردو فاني عيسى أم بيكونوا يسوس إمالي جلن قالوا حقيقة مكان إسا مكان أورجينالي مكان إسا دا عيسى دا أفان يرو سنيتين كنيتي يا ممالي توري عيسى دا مالي يسوس إمت يسوس مكا فورجيتي دا مكا guyyaa keessa namnummaan walga'ii Itoophiyaa kanatti irratti moggaaseedha malee bakka biraadhaan jiru. Faranjii bira dhayitee Yesuus hin jiru. Araba bira dhayitee Yesuus hin jiru. Awurooppaa kana dhayitee Yesuus hin jiru. Yesuus Itoophiyaa kana keessa naanneffama. Yesuus kun maqaa Itoophiyaatti kiristaanonni moggaafatanii oofan malee maqaa bakka biraadhaa jiruudhaa miti jechuudha. Maqaa seenaadhaa wajjin illee wal qabatuudhaa miti. Maqaa seenaa wajjin illee wal qabatuudhaa miti. Maqaa Yesuus jedhu maqaa namni lafumaa ka'eetuman akkanumatti haa ta'u jedhee moggaaseedha malee sirriidhaa miti. Duuba Ciisaa jechuun ammoo maqaan kun ammoo maqaa hundeetii ka bu'uuraati jechuudha. Fakkeenya macaafota afaan Giriikidha inni yoo laalle maqaan isaadha Ciisuudha. Isin galtee Ciisuudha. Maqaan isaadha Ciisuudha jechuudha. Isin galtee maqaan isaa Ciisuu jedhameeti yaamama. Afaan Giriikirra kan jiru guutuun isaatu akkasuma. Ciisuu jedhameeti yaamama jechuudha. Afaan Aramaayik illee yoo inni itti ilaalle maqaa isaadha Ciishoo jedhamee yaamama. Malee uummata akka waan Yesuus jedhu kanaa walitti hin dhiyaatu tasuma taate jechuudha. Ayyuubitti illee beeksisa goonee jedha. Iyyoob ka jarri jettuun sanii Ayyuub alayhi salaam inni saba Israa'elii miti. Namni gariin ilmaan Ciisooti jedha. Gariin ammoo lakki inni sanyii Ibraahimiyyuu miti kan jedhu illee jira. Garuu zaahiratti ammoo Nabi Allah Ayyuub illee alayhi salaam ilmaanuma Ibraahim alayhi salaam garuu ammoo karaa Nabi Allah Yaaquubiitii miti inni saba Israa'eliidhaa miti.
Iyyoob ka jarri jettuun sun jechuu kooti. Nabi Allah Ayyuub inni beektan hundi keessanu. Wayoonusaa Yuunusiin illee Yuunus ka warra Neenawaadhaatti ergame sanii Yoonaas ka jarri jettuun sanii Yuunus alayhi salaam innilleen warra Neenawaatti ergame warra saba Israa'elitti hin ergamne innis beeysetti أولي koonee كسر jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. واستعار أولي Wahaaruuna gad buusaa kana boo. خطوني Wahaaruuna ammas Haaruunitti illee beeksa goonee jedha. Haaruunitti illee beeksa goonee. Haaruun jechuun ka duuba Aaroon ka jarri jettuun sani. Jara kiristaana biratti inni immoo Nabi Allah Haaruun alayhi salaam obboleessa Muusaadhaati. Alayhi salaam obboleessa Muusaadhaati. Jara kiristaana biratti inni jallataadha. Jallisaadha illeedha. Jara kiristaana biratti inni jallataadha. Jallisaadha illeedha. Yahudota biratti illee akkasuma. Isatu iyyuu saba Israa'il akka isaan jallatan godhee jedhanii barreeffatanii qaban bira jechuu kooti. Laakiin ammoo nu biratti alhamdulillahi rabbil aalamiin muslimtoota biratti alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haaruun alayhi salaam inni obboleessa Muusaadha alayhi salaam inni obboleessa Muusaati. Obboleessi Muusaadhaa kuni isaa miti kan balleessaa godhe Saamirii namticha jedhamutu iyyuu kufrii sana akka saba Israa'el keessa dhufu godhee jedhamee barreeffamee jira. Haa ta'u garuu ammoo jarri akkuma itti dhufetti nabiyyoota waan jibbaniif jecha nabiyyootatti waan hamaa erkisan. Nabiyyootatti waan hamaa erkisan. Amma nabiyyoota kana keessa nabiyyoonni jarri maqaan balleessin hin jirtu. Tokkoon isaadha kan maqaa isaanii hin balleessin hin jirtu. Isin galtee Suleymaan alayhi salaam Suleymaan itti beeksa goonee jira. Suleymaan illee jara biratti nama dubartii baay'ee fuudhee erga sanii jallate waaqa tolfama waaqessee mushrikaa jedhanii jalallatti. Wa'ateenaa Daawud Zabuura. Daawudiif kenninee jira Zabuuriin jedhe. Zabuur jechuun kitaaba zikriiti, kitaaba faarfannaati. Laakiin ammoo kan faarfannaa hogguu jennu faarfannaa amma jarri harkaa qabdu kanaa miti. Faarfannaan amma jarri harkaa qabdu kuni gara bakka afuriitti qoodama. Ka Daawitti hirkifamu jira, ka Salamoon hirkifamu jira, ka warra ilmaan Qooraayitti hirkifamu jira, ka Koorishitti hirkifamu jira. Faarfannaan amma jiru kuni faarfannaa Daawit qofaadhaa miti dabalataani faarfannaa wannaadhaan wal qabatullee miti jechuudha. Nabi Allah Daawudin alayhi salaam wal qabatulleedhaan miti jechuudha. Garuu isatti hirkifamee wanni dubbatilleen keessa jira gariin isaadha. Garuu jara keenya jara warra Yahudaatiif kiristaana kana yoo laalle nabiyyoota kana keessa nabiyyiin isaan irraa nagaa bahin jiru. Hundi isaadha arrabsamaa. Hundumti isaa nabiyyoonni ammas dubbanne kun. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kabajaan itti dubbatu kun hundi isaa arrabsamaa. Nabi Allah Nuh alayhi salaam isaan biratti farshoo dhugee machaa'ee uffata baafatee qullaa osoo taa'u jiru ilmi isaadha seem dhufeetti uffata irra dha'ee haamammoo yookaan heem ka jirri jettuun inni uffata irra dha'u uffata irraa uffisu dhabee jennaan sababa saniif jecha nuuf abaare. Sababa saniif jecha warri kuushii kun guutuun isaa abaaramaadha isaan biratti. Oromoon abaaramtuu fokkattuudha amma caafa keessatti jechuudha. Abaaramtu sababni isaa maaliin sababa nu farshoo dhugee machaa'eef isin galtee sababa inni farshoo dhugee machaa'eef jecha seera uumama keessa jira waan naadhaa miti. Farshoo dhugee waan machaa'eef jecha achi boodaan farshoo dhugee machaa'ee ilmaan seem uffata irra dha'eeti uffata irra uffisee jennaan eebbisee heem ammoo waan uffata irra uffisiniif jechan abaarame jechuudha. Heem jechuun ammoo nuyi warra heemiti nuti. Isin galtee akkasitti ofirraa daadhii dhugeetiin machaa'ee akkana jedhee jedha. Nabiyyiidha, nabiyyi guddaadha. Ilmaan ofii kaan abaaree kaan ammoo eebbisee jedhanii. Ibraahim yoo fudhattan Ibraahim alayhi salaam isaan biratti jaartii sadii yookaan haadha manaa Saaraa osoo qabu Aggaarii wajjin ciiseef jecha isaan biratti sagaagaltuu jedhamee yaamama. Isaan biratti sagaagalaa jedhamee yaamama. A'uudhu billah. Warri pheenxee fa'aa keessattuu afaanuma baafatanii Abrahaam sagaagalummaa dalagee jira.
Yoo shabaka anna bira moo isaan bira? Hayyee tole itti fufaan mi'a gadan danda'eeni. Yoo tana booda na baasee jennan tana booda na darbatee jennan wassalaamu alaikum achumaan kutaa. Hayyee tole. Ibraahimin alayhi salaam ni arrabsan jarri keessattuu warri pheenxeedhaa jechuudha. Ibraahim alayhi salaam aggaarii wajjin karaa seeraatiin malee ciise rabbiin isaaf hin ayyamne waan isaaf hin ayyamne dalagee jedhanii nabiyallah Ibraahimin alayhi salaam himatan. Ismaa'iiliin ammoo karaa seeraatiin malee dhalatee jira. Afaan guuttadhee dubbachuu hin danda'u. Seeraan malee dhalatee jechuun yaa jamaa'a maal akka ta'e isinuu ni beektani. Ishaaq yoo fudhattan Ishaaq yoo fudhattanii Ishaaqii xiqqoo isinii kabajanii laakiin ammoo akkas hundaa miti innis. Haadha manaadhaa lama waan qabuuf jecha isallee yakkuudhaaf ni yaalanii. Yaaqoob alayhi salaam Yaaqoobin alayhi salaam macaafa isaanii keessatti seera uumaa boqonnaa 27 irratti macaafa isaanii keessatti seera uumaa boqonnaa 27 irratti Yaaqoob kijibeetiin eebba fudhate. Abbaa isaadhaa Ishaaqin sobeetii kijibee bakka obboleessa isaa ganeetii Eesoo kan jedhamu jechuudha. Wannaa fudhate eebba fudhatee jedhanii. Ilmaan Yaaqoob immoo silaayyuu beekamoodha. Warra sagaagalummaa dalagu hedduun isaaniidha akka isaan jedhanitti fakkeenyaaf Yahudaa yoo fudhattanii haadha manaa ilma isaatiif sagaagalummaa dalagee jedhanii seera uumaa boqonnaa 38 irra jira. Tokkolleen ammoo gabrittii abbaa isaatiitti sagaagalummaa dalagee jedhanii. Akkaataa isaan nama jibbisiisaa jamaa kun kan dubbachuun illee nam dibdi. Ciisaa alayhi salaam illee akkasuma maqaa balleessan ka waaqa jedhanii olii gad oofan isa kana. Yahudoonni inni arrabsanii kiristaanonni waaqa jedhanii. Ayyuub alayhi salaam isaan biratti seexanaatu olii gad oofaatiin ture. Yoonaas ka jedhaniin cubbuu hojjetee jedhaniini silaa. Haaruun mushrika nama shirkii dalagsiisee jedhan ummatatti jechuudha. A'uuzu billah. Suleymaan illee alayhi salaam sagaagaluu wannaa ummata dubartii baay'ee fuudheetiin ergasanii Salamuun ka jedhi jettuun ergasanii dubartii baay'ee fuudhee jallatee jedhani. Waaqa tolfama waaqessee jedhanii kun waan fokkataadha. Daawit alayhi salaam jarri Daawit ettiini. Daawit ka jedhi jettuun sunilleen dubartii namaadhaa fudhatee jedhan. Salamoon inuu dubartii namaarraa dhalchee jedhan. Maatewos irra ni jira. Haadha manaa Uriyaa irraa Salamoon hin dhalchee jedhee barreeffamee jira. Haadha manaa namaarraa dhalchee jechuudha. Hin saalfatanii sanuu akkanuma barreessanii haadha manaa namaarraa dhalchee jedhanii. Sanuu Maatewos ima jalqabarra jira. Kana namni ilaaluu barbaaddan Maatewos boqonnaa nama tokko irra jira. Jalqabuma isaarra jechuudha. Daawit haadha manaa Uriyaa irraa Salamoon hin dhalchee jedha macaafni jechuudha. Nabiyyoota Rabbiidhaa subhaanahu wa ta'ala akkana salphisan. Namni haadha manaa namaarraa akkamitti dhalcha duuba? Indeeti. Isaan biratti nabiyyoonni kunniin qulqulluu dhiisiitii tasuma taatee itti dhiyaatanii hin beekan jechuudha. Qulqullinnatu dhiyaatanii hin beekan. Rabbiin akka waan isaan biratti akka waan durriyyama walitti qabee Rabbiin nabiyyoota godheeti. Durriyyama qulqulluu Finfinnee keessa naannoftu ta'a. Anchi hin deenne ishi hin deenne hundeen salaamni irra jedhaa deemu kana jechuudha. Isinii galtee. Maaliif akka akkas godhan hin beeku nabiyyoota Rabbiidhaa subhaanahu wa ta'ala maqaa balleessan hundi isaanii. San booda Rabbiin maal jedhaa? ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ergamoota isin dura sirratti odeessine hundumaa ergineetiin jirra jedha. Nabiyyoota baay'ee himeetiin jira suuraa Jaaffaa suuraa Al Imraan irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namoota baay'ee maqaa dha'e. ورسلا لم نقصصهم عليك ergamoota sirratti odeessin maqaa isaanii sitti himin illee ergineetiin jirra jedha. Nabiyyi Muhammad alayhi salaatu wasalaam ergamoota hundaa miti kan isaan beekan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hunda isaanii itti himne warra asarri isaanii jiru warra namni beekuu danda'u qofa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nutti himee jechuudha. Tamaam.